Abata bosona fi bineensa bosona oromiyaa dameen arsii bosona namtolchee fi uumama lafa hektaara 1,500 irratti argamu kunuunsa. Hawaasa naannoo bosonaa jiraatanis waldaaleen irratti gurmeessuun kunuunsa akka irraa fayyadaman taasisa. Dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa oromiyaatti hojii gaggeessaan damee arsii obbo Gabayyoo Zallaqaa kan nutti himanitti. Bu'aa bosonaa fi bineensa bosonaa irraa argatu harka 95 mootummaaf galii taasisuun dinagdee naannoo fi hawaasaas utubaa jiraa jedhan. Akka damee keenyaatti naannoo 1,100,000 ol bu'aa qulqulluu jedhamee kan beekamu isa keessaati. Parsentaan 95 gara mootummaa dhaqe akkaataan dinagdee keessatti dameen arsii yookaan dhaabbanni bosonaa akkaataan mootummaa cinaa dhaabbatee dinagdee biyya kanaa keessatti iyyummaa xiqqeessuudhaaf tattaafataa jiru jabaadha jechuudha. Xaawulaan oomishamee galiin achirraa maddu galii guddaa ta'a jedhameeti kan tilmaamamee karoorfamee jiru. Kanaaf kurmaana 2-3 kana keessatti galii kan akka mootummaatti ni maddisiifna jenneetti deemaa jirra. Ammammaatti naannoo galiin maddee jiru naannoo 1,500,000 caalu. Bara darbe hawaasni bosona kunuunsaa jiru gurgurtaa karbaniirraa galii miiloonaan lakkaawwamu argateera. Baranas hojiin kun cimee itti fufaa jedhan obbo Gabayyoon. Dameen kun gurgurtaa karbanii adamoo seera qabeessaa fi bosona dhaabbiitti gurguruurraa'ee kan galii argatu. Kana malees akkuma na duubatti argaa jirtan kana xaawulaawwan oomishuudhaan fayyadamtoota biraan gahuudhaan galii kan biraas argata. Xaawulaawwan akkasii gosa 42 oomishuudhaan gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuun kan inni galii argatu. Xaawulaan bakka 42 tuulama. Seera isaatiin hin tuulama. Achiin booda ji'a 3-3 caalbaatiin gurgurama. Galii argatuun cinaattis gama carraa hojii uumuutiin waldaalee 133 waliin hojjeta. Bu'aa bosonaa dhiyeessaaf bosona kunuunsaa jiru kanas dhaabbiitti caalbaasiin waldaalee kunneenitti gurgura. Warshaalee muka baqaqsan 10 kan qabu dameen kun xaawulaa qopheessutti sona dabaluun gabaaf dhiyeessuu jalqabeera. Xaawulaa sana qopheessanii qofa gabaadhaaf baasuutu hin ta'in, gabaadhaaf kennuutu hin ta'in isa akkamittiin gara teknoolojii daballee irra caalaa value add goone gara gabaatti dhiyeessina kan jedhamee itti deemamaa jiru. Workshoppiin sun paartii sana keessaa tokko jechuudha. Kan jalqabame jechuudha. Amma workshoppiin xaawulaa asii akka buutitti fudhannu qabna workshoppii sanaaf. Asii baasii goone akka galteettachitti fayyadama. Eddee xaawulaa fayyadamuu qabnu xaawulaa fayyadamna. Kanneen akka chipwood, playwood, MDF kan jennu qabna. Bakka isaatti fayyadamuu qabu gabaa keessaa binnee finnee lamaan isaa kan walitti assembl goone walitti finnee mi'a qopheessinee gabaaf dhiyeessaa jirra jechuudha. Hojjettoonni damee kanatti carraa hojii argatanii dubbisneen galii argataniin cinaatti ogummaas argachuu nutti himan. Kana dura xaawulaa kan oomishamu xaawulaa baqassaallee kan oomishamu ture. Achi asaa immoo hojii zamanaayee amma hojii kanneen kan fakkaatu kana MDF'illee walitti ashagamaa maal godhaatiin kan hojjetamu kun. Hojii zamanaayee kanneen ammayyeessaa jechaadha. Hojii dura isa irra akka uummanni itti barbaadu hojjetamaati baasaa jira kanneen kun. Meeshaalee manaaf biiroo kana ajaja uummata naannoo irraa fudhanne haala barbaachisuun sona itti daballee bu'aa bosonaa yookiin bu'aa duraan xaawulaa irraa argannu caalaa akka argachuu dandeenyutti sona itti daballee gabaaf dhiyeessaa jirra jechuudha.